Ashamaa harka fuuni kabajamtoonni hordoftoonni maatii biiftuu shoo biyya keessaa fi biyya alaa teessanii hordofaa kan jirtan bakkuma jirtanitti nageenya waaqayyoo dachaasniif haa baay'atu. Jira jirtuuf nagaa keessanii ani nagaa koodha galanni waaqayyoof haa ta'u. Nagaa guutuu irraa hafaan qaba waaqayyoof haa galatu. Nagaan na bira jiru simbiras akka jiru abdiin qaba waaqayyo irraa. Baga nagaan isiniif ta'e baga nagaa taatan ammayyuu nagaa taasisanii jechuun jaaladha. Biiftuudha. Biiftuun akkuma nama kamii YouTube bantee subscribe irratti guutaa turte sa'aatii 4,000 irratti guutaa turte irratti guutamee wanti hunduu sirraa'ee seera YouTube guuttee hojiidhaaf gara keessanitti dhuftee jirti jechuudha. Kanaaf akkamitti simattu? Simannaan isin biiftuu simattaniin maalidhame? Dhufeen jira. Jalqaba irratti wanta kanatti akkan milkaa'u waaqayyo karaa hundumaan na gargaaree wanta kanatti akkan milkaa'u kan na taasise waaqayyoon nan galateeffadha. Waaqayyoo gaditti immoo karaa baay'eedhaan yaadaanis gochaanis karaa hundaan karaa adda addaatiin na gargaaranii wanta kanatti akkan milkaa'u kan na taasisan obboleewwan koo hundumti keessanuu asumaan galatoomaa isiniin jechuun jaaladha. Galata guddaan irraa qabdu osoon isin galateeffatin illee hin darbu. Maaliif biiftuun YouTube ni bante malee mataa isheetti kophaa isheetti wanti isin geesse tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Gargaarsa keessaniin isin bira dhaabattanii yaadaanis gochaanis bakka ishiin itti dadhabdee abdii kutuuf taatetti abdiin kutin hin milkaa'a jettanii jajjabeessitanii akka ishiin wanta kanatti milkooftu taasiftani. Kanaaf ani immoo sin galateeffachuun dirqama koodha. Guddanaaf galatoomaa isiniin jechuun jaaladha. Egaa tokko darbeen jira. Isa lammaffaa immoo eegaleetan jira jechuudha. In jalqabame hin xumuramu. Yoon ofii yaadadhabee dhaabee addaan kute malee hin xumuramu jechuudha. Ittuma fufama. Kan itti fufnullee walumaan. Duras waliin jalqabne ammas walumaan itti fufna jechuudha. Asumaan hundi keessanuu gammachuu koollee irraa qooddattanii jirtu. Galatoomaa. Anis baay'ee gammadeen ture. Gammachuudhaan machaa'ee faan mana keessatti tureyyuu osoo na argitanii maal jettu har'a garuu waan jedhu narra galee jira. Machaa afaan ture jechuudha. Baay'ee waan gammadeef dhugaa dubbachuuf baay'een gammade. Maaliif yeroon jalqabuu fi yeroon milkaa'u tokko hin taane. Yeroon jalqabu wanta iddoo kana ga'u natti hin fakkaanne ga'uut kootti immoo hedduu tokko gammadee amanuutti dadhabee abjuus natti fakkaate akka dura yoo ta'u baates rakkoo hin qabu jechaan ture. Akkasan jechaa ture. Ta'uu baatus rakkoo hin qabu. Namoota baay'een ol baradhee wanta baay'ee asirraa baradheen jira. Yoo ta'uu baates rakkoo tokko hin qabu jechaan ture. Ta'uu isaatti yoon argummoo hedduu tokko gammadee tanan keessa kootti wanti yaade hunduyyuu akka milkaa'utti jabeeffadhee ka'eetan jira jechuudha. Waaqayyoof haa galatu. Isa karaa hundumaan nama gargaaru waaqayyoof haa galatu. Gargaarsa waaqayyoo naaf ta'ee akkasumas waaqayyoo gaditti gargaarsa obboloota koonaas ga'een jira. Hundi keessan asumaan galatooma. Asumaan ka'a. Anillee wanta baarsii sammuu keessan bashannansiisu. Akkasuma immoo yaadan qaburraa yaada isiniif qoodee wanta beekurraa isiniif qoodee fataa isin godhuudhaaf qophiirra jira jechuudha. Maaliif yeroo tokko sammuu ofiis bohaarsuun ni barbaachisa. Mana yaalaatu deemanii birrii kafalanii sammuu ofii bashannansiisuun asitti immoo biiftuun isinii dhufaa jirti. Isin immoo akkamittiin hordoftu, akkamitti laayikii gootu, akkamitti sheerii gootu asuma tachi ilaalti. Waan tokko immoo jalqaballee waliin jirtani, waliin tursani. Ammallee biraan hafinaa. Ana qofa miti. Hundi keessanuu wal biraan hafinaa. Waliin jabaannaa, waliin wal guddifnaa. Waliin guddannaa, waliin jabaannaa. Ofumaaf wal guddifna. Anatu si guddisa, situ na guddisa. Malee ati mataa keetti eessuman geessu, anis kophaa kootti eessuman ga'u. Wal qabannee tabbaa baana jechuudha. Kanaaf wal bira hafuu hin qabnu. Wanta beeknuunis, wanta dandeenyuunis, yaadaanis, gorsaanis nama dadhabe bira
yaadan dhaabbannee akka namni sun dadhabbisaa cimsateetiin wanta yaade san galmaan ga'u taasifnee jajjabeessinii wanta dandeenyuun bira dhaabannee nama tokko waan tokkotti milkeessuu dandeenya jechuudha. Callisni bira hafuu osoo hin taane gargaarsa goonee fi jabeessinii warra duuba keenya jirus iddoo nu geenye kana akka isaan taasisan taasisuu qabna jechuudha. Wal biraan hafnu wal biraan hafna. Kanarratti viidiyoo walii ilaaluun hanga dhumaatti laayik sheer walii godhuuf koomentii walii kennuun baay'ee barbaachisaadha. Koomentii bareedaa walii kennuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif amma viidiyoo kana jalatti koomentiin taanii onaa kennite viidiyoo isa lammataa baay'ee osoon hojjedheyyuu baay'ee of ceebbaan hojjedha jechuudha. Mooraalii nama tuqa wanta hin taane walii barreessuun. Kanaaf wanta babbareedoo wanta mooraalii namaa cimsu yaada babbareedoo waliif akka barreessuun waliif akka kennuun dogongora jiru immoo ekileen dogongore jennee qeeqnee bira darbuu osoo hin taane tuffannee bira darbuu osoo hin taane dogongora nama sanii iddoo kanatti dogongora qabda jennee dogongora isaa ittimnee bira darbu. Yoo ittimnee hin sirreeffatu ta'e qeequs dandeenya. Garuu otoo ittiin himin qeequun qabnu jechuudha. Kanuma isin jechuu barbaada. Kanarraa kan hafe yaada tokkummoo yoon isiniif qoodu wanta beektaniin duubatti hin deebiinaa. Wanta dandeessaniin duubatti hin deebiinaa. Namni maallaa hin jedhin namni humaasiin hin jedhu ati akkuma namaa jirta. Humaa waan tokko namaa garaagarummaa hin qabdu. Waan beektu tokko erga ofii keetii itti amante ani itti amanee jira wanti kun sirriidha erga jettee kottu naaf qoodi. Yoo lama naaf fidde tokko naaf ta'a. Yoo sadii fidde sadeen keessaa tokko na fayyada ta'a. Hin callisin. Wanta ani beeku ati hin beektu ta'a. Wanta ati beektu ani hin beeku ta'a. Yoo waliif qoonni garuu walirraa barachaa deemna jechuudha. Kanaafiyyuu yaada qabnu waliif qooduudhaan bakka dadhabnetti wal jajjabeessuudhaan waan beeknuun bohaarsiis haa ta'u piraankiinis hin jiradha. Piraankiinis haa ta'u wantoota adda addaatiin sammuu keenya bashannansiisuu qabna jechuudha. Biiftuun yoo Waaqayyo jedhee wanta baay'ee isin qabattee dhufuudhaaf qophiirra jirti. Irra caalaa as gola madaamii keessa teessee osoo hin taane biyya ishee Oromiyaatti yoo galteedha jechuudha. Irra caalaa wanta fataa isin godhu kan isiniif qabattee dhuftu. Asitti aga jirtuuf garuu wanta dandeessu karaa itti dhufeen itti cabsuun ishee hin oolu jechuudha. Isin immoo ni hordoftu, laayikii gootu, sheer gootu. Anillee gahee sannan qaba jechuudha. Kanaaf wal guddisnaa, wal waliin jabaannaa, wal waliin dhaabbannaa, wal qabannee eessa geenya hin geenya bakka keenya jechuudha. Wal biraan hafinaa kanuma isiniin dhaamuu barbaada yeroo jalqaba koodha. Kanaaf hanga dhuma viidiyoo kiyyaatti waan na waliin turtaniif galatoomaa. Laayik sheer keessaniifis galatoomaa. Yaada babbareedoo waan naa kennitaniif galatoomaa. Akkasuma bakka jirtan hunduma keessan nageenya isiniif hawwa. Nagaa Waaqayyo keessa jiraadha. Ani baay'een sin jaaladha. Isinis immoo na jaalattu. Na jaalattu hundi na jaalattu. Nan beeka. Sheer immoo gochuu hin dagatinaa. Koomentis kennuu hin dagatinaa. Wanta biraa maal ta'e wanta biraa waan hafee lammata yeroon deebi'uun yaadadhee isinii dhufaa marraanfadhee keessa gammachuus qabu waan ta'eef irraanfachaan deema. Kana fakkaata dubbiin. Nagaatti naaf turaa baay'een sin jaaladha.